abeet beeytanii keessa jirtanii isintu itti abbaada naan ilmaan qabdi ilmaan immoo isinumae isinuma warri dhiyeenya kana waa'ee Finfinnee irratti waa hojjetaa jirtan hundi keessan galatooma ulfiina hammana hin qabne isinii qabna naannoo Finfinnee waa'ee abbaa irratti hojjechuun keessan akkuma yeroo gaafa isin waa balleessitan isin balfinu gaafa isin waa hojjettan immoo laruuwwiin keenya dhadhaa dhuga galata qabdanii waan nu hojjettan hunda isaarratti galatooma ulfaadhaa kabajaan keenya dachaa isin biratti kabajaan isin nu biraa qabdanu dachaa dhimma Finfinnee irratti warri waa hojjetaa jirtan halaafuu haa gabaabbatu xiqqoollee haa ta'u hawaasa keenya bu'aa buuftanii innan galata nu guddaa nurraa qabdan. Hawaasa keenya namni bu'aa keenya sabumoo keessan namni hin boo'in sabumoo keessan namni dhiigee dhaqaalee dadhabnee bar. Dadhabnee dhanqaallichi rakkatanii eegaa jira keenya haadaduma waan nu goota nu biraa galata qabdan. Kun amma kun ola'ee naannoo sana jirra amma naannoo koo'ee faccee naannoo Oromiyaa jala galee jiru jirra keessas immoo ilaaltumaa ijoolleen keenya. Silaachi teessee siin fagoo jirtus qalbiidhaa gubataatuma teessi. Naannoon kun naannoo Oromiyaa jala galee jiru naannoo koo'ee faccee eessa laataa inni itti mayyee asuma fachi deddeemaa ilaalla gaamaa silas ma inni maa inni gama sana jaruu maa hoo. Ilaa warra kana waanis inni bu'u kana ambaduraa waa'ee dhimma Finfinnee kanarratti. Akkaamummaa Oromiyaa maqaan dhaama jedhanii warri nu ergasii waggaa meeqa waggaa dhibbaaf wayii nagaa rabbiitii wajjin jiraanne nagaa waggaa dhibbaaf wayii adada hanga nuti waan jirutti jiru kana jiran kanayyi dhiyeenya kana naannoon Oromiyaa dhufee gaafa muummichi ministeeraa Abiy Ahmed taayitaa qabatu akkamitti dabii Oromoo jedhamu taayitaa qabata jedhanii annan beeka akka dhuunfaatti ganda gurguratanii. Namni meeqaa tamni gurgurate achi yaa'anii ka'anii fagoon dhahine naannoo Finfinneedhaaf marfamee jirutti dhaqanii galanii jennaan amma immoo Oromiyaan bira dabarfatee dhaqee naannoo biraa itti marsee jennaan ishee amma immoo eessadha itti gaashe hangaafiin jara qaba jara kaleessaa naannoon kun maayif Oromiyaa ta'aa jettanii baqatanii baddanii. Amma hoo eessa dhaqa magaala lafti maramu innoo ammoo akka dheexanus nuyi as dheexanuun nuyi qophoon sila baay'anne akkitti nuti keessa nuun dhabame isiin duraas nuti keessu itti dadhabdee deemte nuti keessuudhaan yaalinaa xiqqaataan jirru wallaahi wabillaahi adilii qabna miizanaan hanga danda'ame tokkotti nama miinu abadan. Hamma nuti jirru ilmoon namaa tokko iyyuu hamma nuti jirrutti inuma iyyinaafi yoollee miidhaa irraa hambisuu dadhabne iyyuu fi hin dadhabnu nu nama miidhuudhaaf qophii miti bakka miidhame dhaabbanna malee bakka miidhametti nu barbaadan malee bakka miidhuutti nu agartanu abadan hawaasa keenya kabajamoo hangaduma walitti dhaammanna dhimma afranqalloo naannoo ituu fi humbannaa fi naannoo baabbileetii fi. Akkasumas qumbiitii fi rakkoo keessa jirti isiin nam tolchee miti rabbuma samaayitti guuse samaayitutti bu'e ijoollee samaayititti bu'e samaayiin isinitti hin gu'in samaayititti bu'e ijoolleetti uummata keenyatti daa'immanuma kan keetti samaayii gu'e kana maarree rabbiin ittiin nufattanuu fi ani waan hin qabuun ati waan qabduun maaloo bira naa dhaabbadhaa jechuun isinitti dhaammadhaa bilbilaan si arginu malee warri jedhaa jirtanu argeera. Bilbila ittiin isin na agartanu yoo rabbi jedhe wixataa hanga jumaatti bilbila isin na agartanuun guyyaarraa sa'aatii 8 hamma sa'aatii 10 isiniif hin bana ulfaadhaa galatoomaa rabbi isin jaallatu nu dhiba rakkoon namaa nu dhiba kanaafi barreeffama keessan argaan jira ulfaadhaa galatoomaa rabbi isin bira dhaabbatu dhimma leeqaa. Dhimma baabbilee afranqalloo dhimma safarii moo safarii moo safarii.